Hin danda'u qayi bakka. Nara deem. Qayi. Qayi. Deem. Dantuun. Dintarraa bee. Narraa bee hin danda'u. Narraa bee. Wallahi sin ejjeessa xiqqaa dhuga. Raa dhuma baa ture. Haroo itanuma. Bayi narraa bee. Qayi. Bayi narraa. Ol qayi. Iccitii tante iccitii laaftee miti iccitiin an laaluu jiru. Viidiyoo meeqa ta dachaasfaan sirraa mare ta toofiqoon sirraa mare. Hunda hin fedhuu malee hayyee waan jette hin qabdu achi keessatti. Maali hayyee jesse? An akkaan ta'ee dhufe quba hin qabdu. Akka feetee karaa achi si geesseen. Akkaan ta'ee dhufe quba hin qabdu. Wani achi si geesse miti bara. Na feetiin waliin baane waliin maali. Abbaa naati waa walii ta'an hin beeku. Waa walii ta'an hin beeku. Karaa turee haala kanaan maal jaarsa jaartii inni hojii laala. Duraan dogoggora jiraachuun bitaa ta'e. Sababni Dogoggora. akkamitti? Haa? Naa hojii dubbadhu gaa? Maali lola maaltu fide? Maaltu lola fide? Dhiira akka maallaqa irraa nyaatu jiraachuun guyyaa hoo dogoggora dogoggora. Maallaqa san nyaata fi nyaanne ati ragaa ni qabda qabatamaa maaliin beekuu dandeessa? Maanaan inni ji'a kan hojiirra. Maanaan inni maanaan inni maallaqa jiraatu hangana dukkaanaan kabbadee maanaan jechuun lafa bu'ee badee maanaan inni. Lafa bu'ee Ee badee. maanaan inni. Anta sojii mana kana jiraachuu ta'a ashaangulittiidha. Duuba ati yoo rakkoon takka na mudatte rakkoo san irratti rakkoo walirraa hin furru jechuudha. La iccitiin ati na dhoksitee saayil keetti mattu maaliifi? Antan jaalattee mana keessa jiraattu maali? Akkuma dachaasii fi carraan na arrabsan sanitti atillee na arrabsi koottu na tumi. Ammaan fuuyisa jee fuuyisee maa si fuuyisee si fuuyisee maa fuudha keetti gochi sin galchin. Ati amma dhageeffadhu wajjin jiraachuu hin dandeessu haala kanaan. Wallahi nu sun jiraachuun guyyaa hangammaa dogoggora. Ati narraa badaan si jabaka dogoggoraaf jinni hin beeku ani dhageeffadhu. Si. Si. La ulee lafa bitteessu kabajja ulee ulee daraartuun si tumte anan dadhuftee nan tumtu. Duuba maaliin jaarti jeesi wajji jiraadha? Maaliin jaarti jeesi wajji jiraadha? Ati anuma tuma haa daraartuun si tumteemi dhalaan achi si tumte anuma ol deebi'e. Beekee maaliin jaarti jeesi wajji jiraadha? Osoo maallaqa qabdu maallaqa qabdu natti qooduu dadhabde. Shilingi takka hin kafalu ganaa. An ka'ii meeshaa ta'e gurra narraa bee. Wallaahi hin Bultaa'uu hin bo'u hin dandeenye. bo'u hin bo'u. Bultaa'uu hin dandeenye haala Hayi kanaan. bayyatteessa Hayi. hin bo'u abadan Hayi. hin bo'u hin bo'u. Hayi. Uleen maal na gootu uleen Hayaa mataa kanaa inni sirra gad cabsani. Hayi. Jala kan irraa beektan ture. Daraartuun achi si tumte haa dhalaan ati irra ol deebi'e na keessaa natti makaa. Narraa bee wajji jiraachuu hin dandeenye waan bakka. Narraa bee. Waa wajjira. Hayi narraa bee. Sababa akka lafa keessatti sirraa ba malee akkana sirraa ka'e. Akkamitti maallaqa lafa jiru na qooduu dadhabde? Akkanatti si dhufe. Waan akkana si dhufe deema. Hoo karaarraa na fidde. Akkamitti na qooduu dadhabde? Na qooduu dadhabde. Isiin feetu hin hafan haa ta'u. Feetu narraa haa qabatu. Feetu maallaqa tokko jaha balleesse. Waan jette Alaa jettee dhaggeeffadhu si hin hima. Daraartuu maallaqa himatteemi waan biraa san sirraa qabduu hin beeku. Tamaam. Ara dhaabbaddeetiin maallaqa kafalaa boru deebitee waan akkanaatiif fanni sirra naafa naa jette sanis deebiitiin kafalu. Maali ati wanni shakkii qabdu Wanni shakkii qabu moo? Wanni shakkii qabu daraartuu hangammaa hojii turtan kan kan takkaan natti hin himiniif baatee meeqa jiraachuu jira. Ara naati gaafa dhaaboo daraartuun lafaa kaatee maallaqaan sirraa qabe jettee arra maallaqa duraa 700 irraa qabe jettee asboon sunuu waan biraa if keessaa qaba. Maali keessaa qaba? Baafadhu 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 baafadhu. Siibisii waa hojii dabarsanii hin beeku. Siibisii waa hojii dabarsanii hin beeku. Baafadhu haa. Hin beeku. Waa hojii dabarsitanii. Hin beeku. Akkatti afaan kanaa itti dhiitee jirtu bashara. Fudhattu dhalaan asitti harkaan lafarra si oofte koo deebi natti muka. Deemtu manarraa deemtu. La harree dadhaban jette Oromoon garbootuman jette. Mana ol deemtee naan tumta. Maallaqa shilingi takka sitti hin qabu. Haa keenyarraa bahi. Hin bo'u. Wajji jiraachuu hin dandeenyu gaa haala kanaan keenyarraa bahi hin dandeenyu. Hin bo'u. Isirraa ba'a. Bahi narraa. Hin bo'u. Akkaan si dhufetti irraa na baasta. Akkamatti lakki halkan tokko naan si dhufe halkan tokko naan sirraa ba'a. Halkan tokko naan si dhufee bo'an. Baataman baatu irraa deema. Hin bo'u. Keenyarraa bahi amma hin danda'u kee bahi. Hayi dabbi dabbi hin danda'u wajji jiraachuu hin dandeenyu hin dandeenyu. Hayi Hin bo'u. hayi. Bahi. Bahi. Ulee as karaa garaatu sutuma irra ol deebitee na tumtaan immoo maallaqa dhalaa nyaattee xixiqqishalleen salphattu har'a ol deebitee siin tumaa. Egaa. Maal? Baatamoo hin baatuu narraa wajji jiraachuu hin dandeenyu hin dandeenyu. Hin ba'u hin ba'u. Maali sababni? Yaabuu har'a balaa maka bajaanis kadhachuu jira. Booda immoo caccabsee kan caccabsuu asii si fuudhan. Amma kabajaanis kadhachuu jira. Kabajaanis kadhachuu jira. Kabajaanis kadhachuu jira. Kabajaanis kadhachuu jira. Bahi bakka anarraa. Bahi narraa. Maali? Hayyee hiriyaa boo jechuu jirta. Maaliif jetti? Maallaqa kafaleera. Hidha jira haja baga hidhan. Maa maallaqa namaa nyaataa malee deebisaa takka sirraa dhaban. Viidiyoo san dilaan taa'u jiru. Dilaan amma eegaan hidhaa bee guyyaa lamaa miti. Laalutti hin jira viidiyoo san ta'u. Bagaan jeeqa. Bare yaada keessis garaa keessis baree ni jira. Baga barte. Narraa. Anuu garaa kee keessa hin barre. Narraa kalaas. Atuu bara atuu garaa kee dhoyfattee ma jira. Maali yaa waan qabdu baafadhu waan qabdu baafadhu. An gammadaa siif daraartu. Morma kanaa olis sirraa muree an biyyaa boon hin danda'a. Boonti qaalaa daa'im kan morma irraa murtu. Kalaas mee baafadhu baafadhu baafadhu. Tana booda danda'e. Hayyee baafadhu. Dafi yoo lubbuun teetuu shakki ati na dha'uu biraa osoo dhiisi dafi. Na dha'uu biraa si. Waan dha'iinsaa biraa dhiisi dha'iinsaa nagar laan. Ati daraartu ittiin fuudhu danda'a maallaqa san. Yaanni kee kana Ee, ittiin fuudhu deemtaa ittiin fuudhu maal irra jechuu dandeessa? Maal jechuu dandeesse? Hangam dura si daraartu waan walitti basa waan takka maana irraa nimi. Mana irra minnaaf daraartu wal jaalanneetti maa waan takka irraa nimi. Na gaafattee ni mudee. Na gaafattee ni mudee. Maal naa jette dhiyootan? Na gaafattee ni mudee. Waa'ee si dura dabre waan takka nan Na gaafattee ni mudee. Waan si dura dabre takka nan gaafatin naan jenne. Hayyee na gaafattee ni mudee takka nan gaafatee bar afaan tolaatiin na gaafatte moloon na gaafatte. Tolaan si gaafadha kaa gaafsa wal lola fiddeere. Hayyee waan biraa waan qabdu baafadhu dafi. Dafi waan qabdu baafadhu. Dafi narraa baata yookaan nan hin danda'u. Narraa baata sana namni akka dhufee akka namarraa ba'a miti. Hayyee waan biraa Waan biraa maal? Waan biraa baafadhu ija tanaan sirra dalleessanii. Dafi. Hayyaa. Maali ayyaan? Dubbadhu kanatti. Ittiin jira dubbachuu. Hayyee. Ulee maaf gattaa'ee na gaafatu akkam nama gaafatu. Hayyee gattaa'ee si gaafadhe. Sababni garaan anatti si jabeesse maali? Ati garaa kee na dhoyfate. Akkamitti? Takka mee waa'ee jaalala turaa maal naa himte? Maal naa himte miti? Yeroo itti nama fida yeroon gisee irra nu fidde akka ammaa kana ati akka ammaa kanatti fakkeenyaaf karaa bal'aa yoo na gaafatte himullee hin diddu. Ati amma badii ta'e dhoysuu deemta. Yeroo akka dhaabati wajji jiraachuu hin dandeenye arkeetiin jira. Akka wajji jiraachuu hin dandeenye arkeetiin jira. Argitu dantaaletti argiteree atu kan wajji jiraachuu danda'ani miti. Hayyee iccitii takka maal naan himinii jechuu jirta bara. Ee maal naan Iccitii maalii jira? Wal fuune naan isii. Wal fuudhuu baattan maal sirraa qabdi isin daraartuu waan biraa mee waan sirraa qabdi mimii. Wal jaalannee adda baaneemi? Ee. Habla irratti adda ba'uu keenyaaf kana siin galee. Maal irratti irraa fuute maallaqa san? Maaltu irraa fuute? Maallaqa kaan fuudhettu fuudhee. Akkam fuute Ta maallaqa sanii si dakala mo'ati. Ta dhimma kiyyaa fi keetii na gargaaruu qabda moo na gargaaruu hin qabdu gabaabumatti. La awwala waan irra beekeetiin na dakala malee akkaan lafaa dhufee nan Si dura beemi. Na dura boo nan Si dakalu dura dhumee wannoo sun. Akkaatu nan dakalu ree. Si dura biyya na dura dhiyoo tanas naan nagatti si gaafanna waan si dura dabre waan takka nan gaafatin naan jette. Arraan tanaas si dura dabre waan na dura dabre maa na gaafattaniiyu akka nyaatte kafalta akka maallaqa dhalaa nyaatte kafalta. Naas hojii nyaate moo guyyaa tokko si Bar doolaar ma 200 si gaafatan malee 500 bar ni jiraa miti. 100 doolaara 200 riyaala 100 kan kafalu. Riyaala. Kan irraa bee. Kan irraa bee hin danda'u. Na gaddisi. Kan irraa bee. Na gaddisi. Kan irraa bee. Na gaddisi. Kan irraa bee hin danda'u. Kan irraa bee. Kan irraa bee. Kan irraa bee gaafa nama isin ajjeesan kan irraa bee. Hin fedhu kan irraa bee. Hin danda'u. Akkana wajjin jiraannu kan irraa bee kan dafi. Ben jaartuma ta'e dhaqii fuudhi kaa. Anu leemmaa na tumtaa miti. Jaartiin tafi. Tafi. Jaartuma ta'e tan fuudhu deemtu san. Tafi. Kan irraa bee. Arra Kan arra irraa isiitu bee. irra isiitu siin Kan kenna. irraa bee. Dachaa siif carraa si ergee bara. Kan irraa bee. Siin kenna. Kan irraa bee sin caccabsani. Kan osoo qaamni kee fayyaa qabu. Narraa deemee. Osoo qaamni kee fayyaa qabu kan irraa. Dafi. Hin fedhu kee. Osoo qaamni kee fayyaa qabu. Waan na tumte na tumte qaamni kiyya isaa fayyaa na fuudhaan. Hayyee kee. Hanga amma duraatu uleen akka irra dhaabbatu jirta abaa. Kee wajji Fuula jiraachuu. kaameeraa duraatu si. Wajji jiraachuu hin dandeenyu naaf. Daraartuu wajjin jiraatta. Daraartuu wajjin jiraatta. Kee Daraartuu waan wajjin akkatti hin jiraatta. jedhamu sirraa isaa darban. Daraartuu wajjin jiraatta. Daraartuun bar waliin ne bar. Daraartuu. Egaan si fuudhan Been daraartuu jiraadhu haanaa miti. Ati hinaaffaan shakkii fi dilli hinaaffaan tun maal eessaa fidde? Hinaaffaan tun maal ta'e? Sheexanummaa sana eessaa Ati fidde? oduu jaartii manaa qabdu maaluma dhalaa biraatu hojii si oofee. Si duraa wanni kun si dura si dura. Adda baafadhu dura shakkati sammuu ta'e. Si dura. Maallaqa baay'ee meeqa duraa darrasii si gaafatti. Amma wali dhufnee yoo sireeti. Silaa. Ayyaaduma keetuun barreeti walii galuu hin dandeenyu. Atuu kan yaada. Yaada kee baruu dadhabeetiin jira walii galuu hin dandeenyu ani. Narraa deema. Yookaan naatu deema bakka tana. Na deema. Ee. Amma haatee deemta haa. Akkanatti sirraa deema amma ka kana ka'ee deemka. Ni turtee waan gamma duraatu. Narraa baata moo narraa hin baatu? An biyya daraartuun dhufti. An biyya daraartuun. Narraa baata moo narraa hin An baatu? biyya daraartuun dhufti. Narraa baata moo narraa hin baatu uummata Arra koo? daraartutti mijeessee arge moo dachaas fa'a. Arralli dachaasii fi haxarraatu naa gahaa kan ol ba'anii miidiyaa irra naa raabsan. Amma narraa baata moo narraa hin baatu? Hin bahu. Wajji jiraachuu hin dandeenyu khalaas. Hin bahu. Amma naaf eegidhaa akka wajji jiraachuu hin dandeenyu hubadhu. Hin bahu. Khalaas sanumarra naa macarrasha jechuma viidiyoo keessatti ati jette san baguma osoo kaameeraa keenyee jirraa sitti hin himin sirraa maran. Alhamdulillah si bareetin jira. Baga na barte. Duraanuu hangam dura akkamiin nan bariin. Ati dhukkubni garaa keessatti dhokatee taa'u. Hay narraa bahi. Hay. Hay narraa bahi hin danda'u. Isin siraa Hay ol ka'i. Na gaddisme. Inni haa. Ol ka'i. Siraa achi deemu. Hay hin danda'u. Hin deemu. Khalaas wajji jiraachuu hin danda'u bakka an ol ka'i. Intal bahi bahi ulaa ulaan ijaan si garti bahi. Hay bahi ulaan ijaan si garti. Bahi kottu. Ulaan ijaan si garti kottu. Bahi. Deemachi. Wanti lafee akkami wajji jiraan haala kana. Bahi kottu. Hin danda'u kottu. Bahi narraa. Hayya hay. Hay. Hin danda'u hay bakka. Naraa achi deemu. Hay. Hay. Deem. Danda'u. Danda'u hay. Bahi gad. Hay irraa. Hay. Irraa hay narraa. Narraa achi Hin fedhu. Narraa achi Hay. Narraa achi deemu. Hay bahi narraa. Narraa bahi. Narraa bahi hin danda'u. Narraa achi Narraa bahi. Wallahi sin ajjeesa xiqqaa dhuga. Yaa dhuma bira ture. Hedhoo itti deemu. Bahi narraa bahi. Hay. Bahi narraa. Ol ka'i. Ay, maal mana koo batte? Namni maal nuun jedha fakkeenyaaf alaa nama argu maal namaan jedha? Jireenya kanaa wallahi. Maaltu sakkisiisati nu fixaas hin jenneemi? Wanta isaanii biraa doon. Aboo dubbii nadhoo tanaa tun dhumne ta dhiiraanii dhumtiin jee. Ta nadhoo tanaa tun dhumne. Rabbi wajjin ni dhumti. Rabbi nu gargaaree ni dhumti ni finnaa hin rakkatin hin wawwaatin siin jee bakka. Mana laallee gisee laallee mana kireessine meeshaa as keessaa guurran keessatti immoo ati hin taa'in as keessa. Hojii aanaa laas maaltu badee taraa? Egaa yoo nuti keessaane meeshaa maal namitti yoo jira meeshaa yoo tetteesse maaltu bade meeshaan? Laa qayyarachuu fedha aboo mana nagaa. Ni laalla haa mana ni laalla meeshaan kan keessatti haa teessu haa maraa taraa. Mana nagaa. Akkuma makiinaa gabbaanee binnee irra guurtee mana eenyu keessatti? Mannummaan nama saniitu itti mareetu barbaada bara akkuma geessu miti. Egaa bikka feetuu taate nama tokko mareetaniif meeshaan haa teessu mana immoo naan laala hanga nan laalee sii qayyarutti sii taa'i. Egaa maaltu bade? Yaa Allah. Mee maaltu tajaajila keenya manumaa mi rakkoon ammoo? Aboo manuma kanaa kana isaan jiraachuun feenee ta'u. Edanumaa bara Maal jiraatu jenna mani aanaan isa ammoo jiyyaana. Halkan tokko jedhanaa kanaa mataan dhukkubu jiraan. Ammoo jiyyaanaan jee bar manaan rakkatinii hojii jaana. Uff. Egaa Waan hojii hin jaana. deemanii. Amma eessa keessa na deemtee eessa deemta? Amma feetu rabi. Uff. Nan ati mee nan dhodhoogiin ammaan tana. Bara ati akkana gurguratu kanaatu naartu jira barri kun maal taate mee mana naan laalee kan jara siin jee maaltu bade? Akka itti mataan na dhukkubu jiru anaan beekaan jee bara. Beektuu maali duuba wee usii gattaa egaa yoo nkaan immoo ni yaalatte dee walumaan yaala. An deemee shaaraa buluu irra nama iyyuu buleessu. Maa shaaraa bultasa wajjin bullaanii yaala meeshaa naa teessu hanga mana laalee mana kireessee sii guurruu keessaa. Maal akkasittoo? Oo wallahi rakkoo dha. Amma ati.